Wanni Dhaabbatti. Bakka baddee jirti. Wallahi jedhe. Bakka cunaan asirraa hafe badaan hin galan. Ilmoon tee gara kee jirtullee hin galan. No. Dhufuu deemtullee gosaaf. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi guys, akkam nagaa fi qabdanii jirtanii viidiyoo biraatiin deebinee dhufnee jirra. Aan obseedha. Ibsuun har'a dura san jira. An duuba kanaan jira. Har'a bakka ajaa'ibaa takka deemu jira jechuudha. Uleen lel jettiraan uleen. Guys, laal. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan? Keessan fayyaadha. Ati dhufa na dhiisi gaas. Hi, an nagaan jechuu deema yoomi si Viidiyoo jalqaba waraabdee jirta kan dhuftee hin jiru. Okay. So guys, har'aan tana faamilii wajjin baan fiddee mu jira. Akkas xiqqoo tokko Nama kaameraa lama. narra deebisme. Jennaan mul'ataa isa. Jennaan mul'ataa kan ta'e. No, Oh, no, oh, no. oh, amma tamreedi. So guys, darasaa lama wajjin deemu jirra. Darasaasi. Namni garagalee taa'u kun darasaadha. Hin mul'attu illee. Jennaan mul'attu dhiisi. She's so Dhiisi cute, but mul'attu. lakin wallahi mul'attu udde. Hin mul'attu garagalee. Relax. Hin mul'attu. So arra eessa deemu jirra me? Baanfi deemu Baanfi jirra. deemu jirra. Baanfi Yaa deemu jirra. lafti baanfi tuni namni hundinuu gisee biyya kana biyya adda addaa irraa dhufanii bakka kana daawwatanii bakka hedduu bareedduuti. Montaayonni gaara gurguddaa qabdi, gaara mukkeen baay'ee qabdi. So lafa bareedduudha, samarallee wintarallee namni bakka hedduu irraa dhufanii daawwatu bakka tana. Ani amma dura gisee lamaffaa Abbana dhufeetiin sanaan jira. eenyutti as dhufa? Gisee lamaffaa dhufeetiin jira, viidiyoo waraabeen beeku. Har'a Wallahi immoo dhuftee beekta? eega Abdullee hojii dhufee jennaan gisee duraa sisiif. Sagalee lamaan qabdu fudhu. Isaan lamaaniif yeroo duraati. Hangisee lamaffaa dhufeetiin jira. Halkan illee dhufee, guyyaa illee dhufee. Baanfii kana jechuudha. Har'allee Halkan deemnee illee laalu dhufee. deemna. Maal? Uma. So guys, achi deemu jirra. Hanga xiqqa kana yoo ilaala. Nus daddee haabseen. Gabbuuna biraazariin isaa waraabuu eegallee akkasii inshaallah achi deemnee isan garsiisnaa, sagaleen hin jirtu viidiyoo irratti inshaallah. Jalumattiin isan hidha malee ani hin haasa'u. Nama soddaa bira jirtanii hin haasoftan xaxxettan isiin dubra ammaan tan hin sodaadhu. Namni hin haasa'a garuu isaan hin qaanfadha. Hin gaanfatin abshir. So akkasii guys, waan jiru isin daawwachiifna. Haga dhumaan hojii turaadha. Bye bye. Ofiyaanoo irraa bareedu komantii godha. Tabiraatiin bitadha daanseeti. Peace. Akkami? Akkamiin ilaalta? Ishee kam ja'a? Bareeda inni hawwaa. Keeshi si galee waan isin ta'e. Way beelottanii jechuudha. Baanfi akkamiin ilaaltu? Bareeda. Das jedha. Dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu si jedha. Gabbuu ta'e isan gaara keessa isa kophaa deeman wajjin hin ta'u. So guys, ammaan tana baanfi keenya jira, bakka deemu jiru gondolaa bakka oloo baan yaa. Yaa? Dhugaa harri gabaabbatee qabu. So guys, ammaan tana Namni leenca wajjin yoo deemu laali. Hin mul'atu. Biraa basha fakkaata. So amma bakka san deemna, akka obseen hin jooggotu abdiin qaba. Amma dura irra beetiin jira, seeneen jira, argeetiin jira. Isumaaf jalqaba nama hedduu as jira akkuma. Laayinni guddaan isin gartan kun waan kanaaf deemaa jiranii akkasitti waan jettu jeeyaa. Waa akkam ilaalta, akkam ilaalta dubaatti. Qoy. Haya hari waan san gubbaa hortaa jedhe akkamii kora ani isa wajjin hin korta. No, jumaan korraa namni jillee asii gartan kun ammaan tana as waan asirra ol ba'uudhaaf deemu jiranii. San booda gaara gubbaa baanaa gaara gubbaa laalle. Argitanii abduu. Ammaan tana dhufnee asitti tikeeta murannee jirra ganaa sa'a 3:14 kan isaan itti seentan nuun jedhanii sa'a 4 fi cinatti. What? Wallaahi. Sa'a 4 cinatti achitti wanni gaanola kana tikeeta argannee oloo baana. Achirraa gad deebi'uudhaa fi sa'a 5:10 malee hin jiru. Haga sa'a 5:10 achi gubbaa teenya daqiiqaa 10tti sa'a 5 gadi gaddichaa nuchirra. Agarsiistu As ammaan taa'u tana. Deemna kaa amma ganaa sa'a takkaa cinaa as teenya. Laa ilaaha illallah Muhammad. Sa'aa takkaaf cinaa as Wanni godhan teenya. hin jirtu. Maal goona, maal goona? Like saayikilaa ufaa ofuu geemaa adda adda taphachuun. Hin jirtu as keessa bakka kana waan takka kana qofaa jira. Kanumaa jecha dhufne. Rabbi rahmata nuuf haa godhu. Beekaa shawwannee dhufnee viidiyoo waraabuu jirra. Qamsaa as keessa keenya inni dachaane xiqqoo obseen biraa ni qaanfatti. Isii qofaa miti. Miitoo. Saddaami. Xiqqishoo yaa hin jiraame nama guddaa respect godhuu qabda. Isaan ka viidiyoo waan hin seenneefi so ammaan tana gaa duuba sa'a takkaaf cinaa as Inni like teenyeeti hedduu takka eeggan. nama taphachuu danda'u takka. You know? You have to respect, yeah. Yeah. Akkasuma sirrii. Duuba amma sa'a takkaaf cinaa kana as teenyaa ni Namni eegganna. Ammas lafa yoo na argan lafaatti fi miidiyaa irratti takka miti. Miidiyaa irratti bismillah afaan kana rabbiin nama gaddise. Nama bira yoo ga'u kaan. Cal jette. Haayidaati bilaashuma achirratti yoonni attamanii maadalisii hin jedhamne. Maal barbaadde? Reefu maastika argas keessatti. Haa ta'e makiinaa keessa waatu jirti hono. Gisee viidiyoo ilaalte abdiin ni gartaatu. Gisee waa fuutu keessa. Takkumaa fudhadhe wallaahi hin anne garuu jechuun kun bishaan irraa ta'e. So guys, akki goonu wanta si daawwachiifna irraan tana garuu Guyyaa akkamiin bareedaa. haga dhuftetti mee kam gaara kana Bareeda hedduu takka das jedha. Yaa waan sana koruudhaaf immoo I'm so excited. Gisee ol baate akkam sii ta'a. Ah? Waan taatu bakka gisee dhaabbattee hojjennu dhaabbattee illee daqiiqaa 40 50 dhaabbanne jechuudha. Wallah. Hara gisee Garuu dhaabbatte. nuun hin citu. Mee ati kiiloon ati hedduu furdaa dhabettee asii wajjin hin koru. Janna wajjin hin koru. Inni Tokkittiin akkuma nama afur leencaati qabatti. Nama ilaale. afur qabatti. Eh? Nama afur qabatti tokkittiin. Bakka rabbi rahmata naaf haa godhu. Saniifuu Kiiloon hedduu guddaadha. Amma isii naaf isii eenyu kiiloo qaba jara keenya bitan 90 jirti isiin akka 60 garaagarummaan teenya akkas. Garagalchaati ilaala bakka 60 inni 90 dasee. Ol baanee isin daawwachiifna gara gubbaan bareeda oduudhaa yoo dandeenye taa'imee arganneef viidiyoo birallee TikTokitti illee ni waraabnaa. So guys, arraan tana enjoy waliin goona akka isin itti gammaddan akka isin gartee fataa ittiin abdii qabnaa because maaliif jennaan isin gisee odduu gisee viidiyoo gadhiifnu yoo fuula keenya agarree yoo wanti waan biraa isin waraabne isin hin gammachiisu. Yaa. Driver bara. Driver taatee Wayi jirta. reefumtaan abduu gammadee gammadee cabbee raggate. Himaa miti Alberta ID fi driver license illee garaagarummaa makiinuma of hin dandeenye malee ID na ID ma. Argadhe jedheeti gammadee gammadee gammadee. So akkasii amma gara isaanii gad deebinaa xiqqoo tatteenyeeti oloo baanaa akka isaan san geessittu yoo tokko kaana viidiyoo Waan TikTok fa'aa haarawaa dalaginaa. babbareeda yoo jiraate isin garsiisna. Akkasii isin jenna isin jaalanna Peace. waliin tura. Silkiin inni chaarjii bituun ooltu gara boodatti waan fidhu natti fakkaatu viidiyoodha garuu lama qaba. Hattaa illee wanni goone yeessuun waliin chaarjira hin argannu booda. Booda chaarjii argachuu hin dandeenyu. Biyya guddatte gisee dhufanii bakka kaameera irraa eegaltullee akkanas agarsiisan gartanii asirraa kaameera eegaltee asiin bara dhiyaannee jirra bakka sanitti achi keessa jirtanii warra dibra ga'u jirra. Hai, lama sadii nu hafa. So, yeroo bisi foton sakas bebe. Bakkoon foto bakko bebe, kaameera jalatti illee. Huh? Gana akka suuta isaa irra cuubbate. Ano achirraa horamaa bakki ammaan tana irraa yaabbatamas laayina kanarra jirra. Kanarra dabarraan sinirra dabarraa sinirra dabarree kaan achiin keessa buuna jechuudha. WiFi asirraa scan godhattan gisee dhuftan. Jalqabarra gisee dhuftee WiFi scan godhatta achi gubbatti WiFi ni dalaga jechuudha gubbaa isin irratti. Scan uma goote irra qabdi scan goote walitti wanni. Akkana footoo asirra qabdan. Irra qabi. Baka, okay, yin. Join. Scan godhi beem. Godhatte? Ani hin godhadhu. Dhiisa kana boodaan keessa hin fudhadha paaswoordiidha. Ni danda'a keessa fudhachuu. Barumsa. Si didee? Idoon. Ifi fuudhu baadhiis. Finally. Irratti hafuutees gubba dhaabbatee kanatti. Sa'a takkaaf gaafota bira keenya kun ammaan tana. Sa'a takkaaf cinaa dhaabbanneen yoo xiqqaate sa'a 2 keenya jechuudha kana yeroo. Sodaatin agaa isa sodaattanii waan akkanaa. Waan tana sodaattaati. Mana oomne wanni tana kanaan gaara gubbaa ol baanaa. Tour group. Nama afur afuriin deemanii nama lamaan illee deemuu dandeessaa. Akkuma guruuppii namni wajjin dhufeenii nama fuudha asirratti. Gizee gubbaa kan dhuftu malee wanti nama rifachiistu bara gizee gubbaa dhuftu si rifachiisti. Gizee gubbaa kan dhuftee dhaabbattu si rifachiisti. Malee gizee deemtu dalasii miti. Sodaachuu beektaa? Ol godhee ni jira obsee akkasuma deemu. Garuu daakuu qophoofnee jirra. Yaacha keessatti onillee jira haalaan. Yoo dhaabbattee hojii gubbatti. Kun keenya kun olaan lama nuti kana seena. Dafa seena. Dala keessatti. Utar dafi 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 dafi. Ol nama godhaa. Hin taane itti jaane. Abatu. Hin taane kiristinnaan Sinnaan banaanii irra deebi'uu qabanii. Irra deebi'uu qaban jedhee. Like garuu waan namni sodaachista akka illee hin qabu. Osoo ati keessaa hojjetu. Wanti isaa tanaan ol fuudhuu ta'a akka gisee xayyaara seentu Yaa. sitti dhaga. Bobboob karaa si gooti. Waan takka. Silkiin si harkaan bu'in. Buutee as deemte mee. Asum jirte. Fayyadamuu bana bastafaanonni maskoota nuu qabu. Aaraa dabadhu beebii. Jechuun ammoo waan takka irraa nyaatan hin qabdu jedhee mana dhiisee deema. Qilleensi harkaan Dhugattuu asii akkana isinii bareedaadha. Laa ilaaha illallah. Ma wal jijjiirtana. Eessatu wanni Dhaabbatti. Bakka baddee jirti. Ma wallahi jedhe. Bakka cunaan asirraa tafe badaan hin galee. Ilmoon tee gara kee jirtullee hin galee. No. Dhufuu deemtullee gosaafte. Bakka haftanii jirtan asitti. Keen callaan itti laal kawarsuun illee dhaabbatee. Nama hunda. Nama No beekaaf dhaabanii. Nuti inumaa bakka hariifa dhaabbanne yoo kufnes maa fagoo miti yeroo suna. Aboo. Waay maan fagoo ta'e gaba kee. Silaachoo illee ta'e hamaan sani. Walla asii waan tarbee fakkaatuuf diqqasi fakkaate. Mee of duuba laale mee beeku. Imagine godha laafuu. Waan ati hin taate achi yoo gabbuute. Ati garuu homaan taat kiiloo 90ti miskiinni anuma. Beekaaf dhaaban moo? Meeqa nyaanni 28 takka nyaanname? Meeqan nuuf garuu hangana jiraachuuf bada hedduu fedha badi miskiina walla. Yaa'ee biraa nama nyaata. A'aa ifaan dhaabbate moo? Jechuun ammaan tan eenyu dawwalan namee something happen yoo ta'e iyyuu. No ni arganii bira Amma isaan dura dhufanii helikoophteraan nama godhu. Ee akkasi guuran helikoophteraan nama asirraa. Ana sun. Kolfina isa wallaalaa. Eegis laani diliin an dalage maafaa. Takka hojjetu. Nama namadde wallaahi. Nama deemtani? Jechuun kan nuti dabraa miree nama manna kayoo argan. Ta biraa dhufte yoo sana. Haani lakki. Alhamdulillah. Hin sodaatin. Haatee jirta. Kophee namaan gartu kan namni achirratti. Jirti. Uff. Haanee jirra. Laala Abdul wallaahi kunoo laala laala laala. Beekaa darbanii yeroo kophee. Namaaf beekaa darbe. Milikeeta fi Ee. kan nama si du'e Yaadan. milikeeta. Wannummaan dhufnee bitan tanumaa kunoo. Sarus kun wallahi das jedhaan amma ka xiyyaara irra gabbu'an sanaan fedha inshaallah. Hin jiru biyya kana sun biyya arabaa jira. Ni jira ni jira. Hin jiru. Achuma jira kalkan uturaaf jira. Haa biyya keessa deeman sun moo? Allah Allah bakka beebiyyoo. Obsi asiin gallaale amma laala. Yaan garta. Dalagaan qaban. Egaa isaan miilaan jiran kamal isaan. Dalagaan qaban. No as jira torbaan faatanas. Suuta jibbo. Jiraan fayyadamsa. La ilaha illallah la ilaha illallah. Boone. Bakka buune buune qas. Achiin nu aggaaca'uuf kan argiteet waan san. Har'a anuma fidde garuu wallaahi laazim. Anuma fidde. Nuti bakka isaa oo. Akka tasaa nuuni namoonni baasii malee beekan. Okay. Raagabulee, raagabulee, raagabulee. Irraa dhiisanii duratti gaha. Finally. Hedduu bareeda bakki. Ni bareeda. Gana as gubbaa ottoonni dha. Amala kadibi horra. A'aa. Kana booda miilmaa iyyaan. Haalaw. Bakki dhufneef tana kun alaa. Haa? Bakki dhufneef tana. Agartee gaara wajjin. Yoo xiqqaatte lafarraa ol kiiloomeetira meeqa jirtaa? Hedduu ol fagoo jira. Achi deemu jira laalu. Egaa gana achi deemnee bakka san dhaqnaa bakka san dhaqnaa achi deemnee gana achi bakka san dhaqna. Eh? Kanaata jirta beek beek. Laali rakkoo hedduu booda Bal'oo jira. bal'oo jira baana sana arda argine. Achi gubbaa rakkattaniiti bakka gaarii dhuftan. Jechuun kaa rakkattu malee Hin bal'attu. Anaaf amma takka booda obsa dhabii qabaa zubbaa dhufnee jirra ammaan tana bakki itti cinqamaa itti rakkataa achi jechaa baana sani as gubbaadha. Yaa hedduu bareeda gaara gubbarraa wanni gargarta magaalaa tana jala galtanii as gubbaa baateeti baanfeef jala gallaalta. Haala kana hedduu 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 bareeda jalli kuni akkamiin laalteeti? Hedduu bareeddi. Jaalattee? Galatoomii namni bakka kana Yaa miti hojii gaa. Rakkoo booda gammachuu jira mire. Abdul yaa miti torbi godhi gaa galatoo hojii. Mee kotee kotee. Oh so inni kotee. So akka keessa deddeemnee laallaa waan jiru isin garsiisnu gubbaadha. Nama hedduu jira bakka kana namni hundinuu akkuma isin gartan kaasif gartanii namni hundinuu qalbuma as gubbaa dhaabbatee qilleensa bareedaa fudhachuudhaa dhufa. Irra deddeemnee isin garsiifna. Karra deemamu jira asirraa kaaftee hanga bakka saniitti agartanii haga achi gubbaa deema namni ni bakka irra deemanii qilleensa itti fudhatanii footoo itti ka'anii bakka adda addaa jira isinii gaarri kun gamanaanis gaara hedduu bareedaa. Kun obseelleen asiin Hedduu bareeda. kana. Kun obseelleen asiin gabbuu jirti. Kana gabbu'anii. So isin hin jaalannee. Jaalattee hedduu takka jaalattee. Bakka kana jirra. Maal? Wanniidha waan maappii isaa haalaa ittiin deemtee karaa gubbaa karaa miin akka baatee isaan akka deebitu maappiidha. Yoo nama bade. Nama bade itti barbaade namni akka hin banneef. Maal? So guys, achi gamas deemnee rooba sodaannee roobni daqiiqaa sa'aatii eegaluudhaaf daqiiqaa 4 5 hafe. Maal maqaan isaa? Weather ilaallee weather gisee ilaallu daqiiqaa xiqqoo hafee roobna saniifu mana keessa seennee karaa gubbaa ol baanee ilaallu deemna. Gaara san bakka san deemuu hin dandeenye ni sodaanne jechuudha. Deebiin nu rooba jenneeti. Can I tell you something? Tell me. Eh? Maali bara suma harba sadaffaa gubbaadhaan bakki deemnu. Bakka fagoo deemne. View babbareedduu ilaaluudhaaf wareegama kafaluu qabdan. Maal? Ah. Haa seen. Hedduu bareedna asitti. So guys, as gubbaa ol baanee gubbaa waraabuu deemna. Beelaa siqqee, beelaa siqqee. Beelaa. Gadi jimee. Parsantii isheen qabdi silkiin xiyyaa akka isaa dhaamu dandeessi. Xobsuutii waraabna ta'uu illee yoo dhaamte gisuma galee isiniif hinnaa hedduu bareeda. Enjoy godhu jirra waan tana. Hedduu takka waddaa. Meliza. Silaa namni isin jedhe viidiyoo daawwattanii warra as jirtanii geessa maraa kana kottaa enjoy godhaadha. Hedduu bareedaadha. Timeiin kun san hin dabrin warri as jirtan dhufuu qabdan. Tokko Dhufuu na fida. qabdanii dhufuu qabdan wallahi. Warri Akkasii. dhuftan dammoo mi'aa isa sanuu ni beektan. Babe, Viidiyoo si maraa. kana maal jedhanii beektaa? Bear jedhanii bear. Goga si gasi. Ifa kana gasi. Bineensa. Bineensa nama nyaatu biyya kana. Yoo si qabe si gad hin dhiisu. Si dhufe. Iddoo wanni kun bineensota biyyaa nama nyaata si qabe. Wallahi. Wallaahi. Ana na nyaatu garuu. Ummaan abbaan fara nyaata laal. Kana beeri ma beeri. Kottu wanni ilaalamu bitan. After dark mama jedhamtu. So kuni as keessa ta'aniiti ha view itti ilaalan jechuudha. Yes. Hedduu as keessa teesseeti gaara kana maantii kanaa fi waan adda addaa itti ilaalta. So akkana teesses gubbatti ilaaltee rahaa gootee enjoy gootee qalbii tana rahaa gooteeni. Taa kottu sodaatanii. Taa kottu kottu ayyooti kottu aseeni keessa. Kottu. So akkana teessaniiti waan lallaaltanii as gubbatti waan inni mul'atu hundi wanni silaa gaara keessatti argamu gisee qaamaan deemtee agartu as keessatti illee arguu dandeessa. Haruma salphaadhaan jechuudha. Osoo humna ta'e bilaash hin goone as keessatti arguu dandeessa. Ni dhaame isa? Hedduu ni dadhabe malee godhe. Ni beeloyte ni beela ammaan tana. Barbaachise bira. Addunyaa kana irratti wanni akkasitti akka kaanaatti silaamaa asumatti galgala as bakki mul'u jiraattee bakki irra nyaannee nu jiraatte numa hunda deemnu bara. Asumatti eenyu gaa? So bakki tun bakka istoorii dhuftee bakka istoorii adda addaatti ilaalanii waa'ee kanaa ni galtee. Sirra guddaa jira bakka itti waa daawwattu hedduu babbareedaadha bakka kuni. مشكلة ما في مشكلة. ما في مشكلة. ما في مشكلة. كل مكان كويس. مشكلة كبيرة. Alaabaa kanarra asirraa irra bareedaa hoo. Dhokattee maa deemtati? Dhokattee waan deemteef. Haa akkamii si waraaba? Keenyaa waraabaa. لا akkana kootti akkana. Koo koo koo. No, akkana kootti akkanarra duuba. Gaddeebuuf timeiin keenya meeqa turanii beektanii? Sa'a 6:10 ture. Afurii fayyadu dhufne roobni roobnaan gabbuu barbaanne hin dandeessanii. Tikeeta replace gochuu qabdan yookaan sa'a jijjiirachuu qabdan malee gabbuu hin dandeessanii nuun jaanii. Deemnee barbaadu jira kunoo. Yookaan immoo asuma gubbaa teenya akka isaan san geessutti malee. Ni argachuu hin dandeenyu. Try goone yookaan asuma gubbaa teenya eeggannaa isaa san malee. Sanii egaa bagaraa goona egaa. Here we are, sir. Perfect, thank you. Thank you. Bye. 4:30, amma meeqa? 5:30. 5:20 maal jira daqiiqaa waan qaba hin haaramu. Already gahee jira yaa. So guys, sa'aatiin jijjiirran daqiiqaa akkuma gartan tikeeta jijjiirranne ammaan tana galuuf deemna. Hanga ammoo deemuun keenya geessutti haga hiriirri naga'utti isaan turre jira. Asiin akkasitti isiniif fiiguu kana fuudhu jira. Yaa namni isin gara isii yaabattanii namni deemee waan ilaalu fedha galuun fedhu namni as keessa. Warri bakka as gubbaa buluu fedhu jechuudha. As gubbaa buluu dadhabnee jirra akkattuu itti taa'uudha. Bakka akka malee nutti tolee jira dhugumatti jaalallee kuni guyyaa birraa adda guyyaan amma dura dhuferra har'a kanatti hedduu na gammachiisanii. Because kophaan jiru. Ni beektanii duraan kophaan jira. Duraan nama guddaa jiru amma ijoollee wajjin nuyi. Nan jaa maal fete jenna? Fixannee gad deebi'u jira. Gubbaa fixannee hara jalaa gad dachaana. Jala deebi'u jira. Yaa. Taasii tana fixannee jira nuti ammaan tana. Sagadii gad dachaana. Yaa. Obboleettiin ta'e jennaallee tana. Ofirraa dadhabdee jirti. Ofirraa eegalte. Kaamera nama kaamera haaraa. Laala ajaa'is haala zaayina laala ammallee gad deebi'uuf illee laayina guddaa jira guddaa. Namni warri xilaa qabu xilaa keessa dhaabatan kun ta'an. Dilli namaa gartan kun kaan gayyaa kaan ol yaala. Easy. Oh my God. Dhaabbatee jira bara. Roobaan nu gagannagee roobni roobu jira. Hollaayin haasa? Laayina ta'uu danda'a kun. Oh, line. Gad deebi'uuf illee kunoo daqiiqaa 15 dhaabbannee amma bakka ittiin gadi deebi'an ga'uu jirra. Hedduu nama tursiisa waan tokko. Raahaadha laal. Waan guddoo irraa galchuu jiranii. Onnee tana qabatteetti beekat kan hojiin deemtu. Amma gargaltii bara achi keenyaan. Amma gaa. Finally, finally, finally. Galle, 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 galle. La ilaha illallah. Galle, galle, galle. Kooman ta'e hin buune wallahi deemnee. Yoo guys, kunoo nyaata nyaannee finally ka dhukkee nurraa kaate gallee jirra jechuudha. Guyyaan keenya hedduu takka bareedaa ture. Dadhabbii bareedaa. Dadhabbis qabaa, gammachuun fanillee goonee jirra. Fanallee goone, hedduu takka dasteedhaa ture. Bakka isa yoo hin deemiin deemaa. Yoo achi baatan immoo nyaata bareeda bakka irraa nyaatan akkuma sanii ergisa sanii waraabe sana nyaata bareeda san nyaadhaa. Achi booda gara mana keessanii galtanii huccuu keessan jijjiirattanii maal jettanii buna keessan dhugaa chill gootan. Okay, bakka irraa nyaata irraa nyaatan dirree baanta, dirree restooraantii. Wuu Nyaata ajaa'ibaa nyaanni qabdi isii. warra nyaata ajaa'ibaa qabanii. Mashallah. Dhagaa Ani amma nyaata. manatti waan dalaguun si amma. Sanbadiin tiyya kana keessa garsiise. So guys, hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti isanitti dheerannee jirra, I think. To try. Nagaan nu tura. Nagaan nu tura. Gadhisna. Nagaan So nu tura. guys, bye.